Asuma. Taa'e taa'e maa lagatisee akkana godhatee isaa. Maanni jecha kanaa bishaan ho'aatti naqin maa inni namaa miti. Hin qabbanaa hin jenne duuba haa uufi qaba. Daanquun quccisa seete nama mee. Yalla taa'e. Eessa eessa qaba? Makiinaa naa fidi mucaa fuudhee deemanii. Eessa geessine? Mana yaalaa geessina kaa. Yaalaa geessine nu qabanii jedha. Maaltu nu qaba? Mootummaan ni qaba mucaa kana eenyu dhahee jedhanii nu qaban. Nama akkam goote? Akkam wayya? Wanni wayyamu? Amma natu itti daata amma situ itti daata. Eeyyoo haadha gaddisee ilaalle waa takka beeka. Maali kan inni ani beeku kun? Wanni ati beekte wallaalle. Ani nama sirreessuu, nama caccabsuu, nama tumuu keessatti beekama magaalaa tana keessatti. Tayyib. Nama quufee dadhaban. Anumatti yaama. Eeshi. Ni qulqulleessa ni sirreessa ni qulqulleessa namni sun tasgabbaa'ee sirraa ichi booda mataa ol qabatee deemu. Qulqullaa'ee deema jechuudha. Kanatu bareeda. Kanas itti na fiddee kun laalli waan godhee agartaa mire. Ani majammaraa si fiduun koo mucaan kun akka tasaa gaaddiseen baddee jedhee naa bilbile. Gaaddiseen baddee adunaan jedhu kana mucoon kun eessatti badde? Duraan akkatti urufatti argee tanan urufaa qabee galchee tanan immoo haati warraa koo lolteenii nattaartee akkamitti ilmoo dubartii fiddanaan jettee nattaartee mana keessa na rabbashnaan mucoon haaluma keenya argitee haartee badde. Hin badde jedhe? Naan jedhe. Jechi kun sirrii miti gaa? Qooyi gaa amma baddee hoo naan jedhu gaa. Badiifnumti kun maali jedhee sammuu koo keessatti of amansiisee ergiti ilmoon dubartii ilmi dhiiraa tokko ilmoo durbaa fidee manatti galchuun dubartii tokko qabu dhorkaadha. Haa ta'uuti immoo namni kun nama yaadatti akka itti argee fide haala akkamiitiin akka ta'e yoo as radda'ee kan inni itti hime kun ishiidhaaf fudhatama ta'e namni kun nama gorora liqimse ta'ee ofirra dabarsee assaabe sirriidha. Garuu nama immoo akkana gorora liqimsine kana irratti dhalaa irratti dhalaa fiduun dhorkaadha. Mikin dhugumaa itti fakkaatan tala itti faraduu hin danda'u. Innummaan immoo edda gana deebitee badde kan jedhu kuni amaana itti alaa fide kana ilmoo namaati ilmoo Oromooti akkamitti godaatii ishee argee bira darba kan jedhu fide ati warra haala dhoowwatte mucayyoo kana koottaatti qaqqabadhaa keessani jecha dhaga'ee naan jechuu qabamoo ilmoon kun baddee jedhee naan jechuu qaba kan jedhutti xirixxaariin lapheetti na uumamee hojii irraa bahee ani muddamaan dhufee kan inni dhufe immoo durumaani beekanni bilbila kun of kadhee haaluma idduma ishiin manallee kireeffattee mucayyoo intini jedhan tokko eenyu ishiin habdii biraa yoo ba'an sana ara maqaa ishiin irraa badee maaloo maqaa ishee yoo beekte dha. Yaadatini nama badaa maqaa isaatu baruun ulfaataadha beek. Mucayyoon maal badduu dharee mucayyoon waliin dalaguu abdii biraa yoo jiran waliin taa'u tokko. Geelee ishii. Hojii fi kan takka arginu qal'oo takka. Qal'oo diimtuu tokko. Ishii wajjiniin naa bilbilanii natti himan. Innummaan hoo gadhiise illee ishummaan akkam gadhiifti. Ani jala dalagaa asuma taa'e. Isaan quban qaban adan jirtitti beeku adan irraa addan dhufe ani akka bubbulee asuma keessa akkan torban tokko torban lama mana. Amma isaan kana quban qabanuu adanuma jirti jedhaniiti intini jedhu ani dhufee bootaa isaa isaan itti kireeffatan kanallee jala deemeen dalagatoo jedhanu baddee ishii dhagaye. Baddee ishii dhaga'u kun mucuma kanatu ijoollummaa qaba. Isumatu rigitti waa eenyu jedhe moo mucayyoon kunoo dubartii akka ishiiti gaa isaanuma lamaantu waliin olii gad eenyu jedhaati. Ishumarra rakkinni jira moo kan jedhu mee qoy mucaa kana bilbilee waama kan jedhu bilbilee waame. Yoo dhufuu akkamti mucayyoo kana badde naan jettaa eessa gootee natti mi jennaan ija natti baase. Akkasii yeroon jedhus itti waame. Mee sodaachisiisitu magaa mucaan kun yoo hamane waan kana yoo hamane kalas hamane yoo amanuu baatetti gaa akkamtu naan malaa kan jedhuuf malee akkanitti ilmoon namaa cabee intinii jedhee laaffatee jismiin hunduu laansha'ee akka gootuufi miti ani kan si waa. Fide. Sitti finnaan ati ilmoo namaa laashessite kunoo laashee mucaan kun itoo amma mana yaalaa geesse maallaqa ammaman baasa qoy ati akkamitti yaadda? Maal? Yaadnati yaaddu maali? Akkanatti shibaa ta'ee mucaan namaa kan eenyu jedhe ishiin boru ruuyi kuchisiifti kan ruuyi kuchisiifti argina. Kan ruuyi kuchisiifti argina mucayyoo kiyya kunoo amma kun laaffate waajjira jennu hin qabnu. Waajjira jennu hin qabnu. Akkamtu nu Ani haadha gaaddisee. Akkam yaadda atu? Haadha gaaddisee. Haadha gaaddisee. Haadha gaaddisee ta'uu keessatti natti maamiti. Kono. Mee gattaa Natti maa haadha gaaddisee. Gattaa hin aarini. Gowwaa kan naan jedhu. Hin aarini gattaa. Inni amma kana mana yaalaa keessa maallaqa meeqaan gad naqa? Hin aarini kan. Maali? Asiin ilmoo kiyya argachaa hin jiru. Maali mana yaalaa keessa? Ilma namaa asitti. Durumaan dursitee. Durumaan dursitee. Waan kana keessa argatu. Inni akkam feetu yaadni kee kun? Ani kasin jedhu haadha gaaddisee. Mee gattaa. Gattaa'i gattaa gizmunda gattaa'i naa. Wannan gattaa isin jedhu beektaa. Wannan gattaa namni yoo gattaa'e waa yaada. Atamma yaadni kee. Taaskii barbaade mucaa kana. Yaadni kee kun sirrii miti. Yaadni kee kun sirrii miti. Yaadni kee kun sirrii miti. Akkamitti sirrii miti? Taa'e mee gati. Waan taa'u tokko. Gattaa'e mee waa siima. Waan taa'u qabu na himi. Waa siima gattaa'e. Namni yoo gattaa'e nama dhaga'a. Ganzaba si kaffalu mucaa kanaan hin yaadu. Gattaa'e sun rakkoo hin qabu. Kana beeki. Gattaa'e kana rakkoo hin qabu. Akkamitti rakkoo hin qabaanne? Kan hin jedhu. Mucaan kun du'aaf jiraan kana jira. Kan hin jedhu sana. Kan ajaa'ibu. Innaa kan jedhu. Ani kan tumeef. Ka caccabseef. Ka rukuteef. Haati mana yaalaa geessituufi. Maal jechuun? Inna haa du'uure. Maaloo duuti haqaami maal rakkoo qabeetteeti kun? Duuti haqaa? Eeyyoo. Atummaan illee duuta qaqqaddamte. Mucaan kun du'a jechaan ilmoon koos duute jecha. Gattaa yommuu takka taatu hin duutu isiin hin duutu. Hin duutu? Hin duutu isiin gattaa. Akkamitti? Taa'e maali jennaan? Yoo inni du'e akkamitti hin duune qoyi na himu. Maali sababa ka tumiiti maal guyyaan ga'ee ka du'u taate isii maaltu ajjeesiree maa? Ishiitu maal ajjeese? Inni duunan ishiin duute akkasitti fudhatu. Maal goota walii hiita kana guyyaan ga'ee yoo gurbaan namni tumaaf hin du'u bara. Engadda mucaan kun akkasitti dhiiga hoqqifnaan mucayyoo akkatti dhagaa irratti guurtanii argite barmeela keessa galchite. Har'a mucaan kun immoo lubbuun duunan ishiis boru ajjeesan. Inni ajjeesan Kana ta'utti beeka. Amma ka taaskii naaf fide. Ani amma isii kanaaf fidaa isin jedha bas inni deemee. Warra dhisi ka taaskii naaf fide. Taaskii maali? Mana yaalaa geessu moo? Mana yaalaa geessi dhaqe. Giddiidha. Maallaqa sii kennu immoo siin kennu. Inumaa taaksiin geessina. Inumaa taaksiin geessina. Taaskii geessine. Yoo geessine lafa harkisaa geessina. Kabajaa goota fiinuma. Nama mucayyooti akkasitti jaartii isaa darartee urjiin akka feete gootee yoo feete dhakaa irra guurtee yoo feete afaan gad deebiftee yoo feete fannisattee yoo feete ammoo fooq irra gad darbittee sossodaachiftee mucayyoo wanni ati ammoo kabajaa gootee fi makiinaa finnaafi taaskii finnaafi xayyaa maal jechuun. Inni akkam goona reeshii yoo asitti kanatti jabeessinee miidhaa. Haala kanaan silla akkasuma jabeessu. Haala kanaan argattu gaaddisee. Haala jeeftuun argannaa. Haala kanaan osoo hin ta'in yoo anasii dubbiitti jabeesse. Yoo ati ajjeefte. Ajjeesuun ajjeesan. Inna ajjeesudha kuni maali? Yoo kaa guyyaan ga'e. Mana geessitee bakka namni hin argine wannoo iffini qoshaashaa keessatti darbite. Anamma kan tuun bare isa ajjeesuuf miti. Isa sirreessuuf. Maqaan maan kiyyaa bara nama sirreessaa siin jedha bara maal taasisaa. Nama hin bitanya. Sammuun si dalagaa qoyaatummaan kun keetuu na dhibee jira. Sammuun si dalagaa ofii. Sirri dalaga. Nama maaliif rabbi akka koo buuse qoya. Sirri dalaga. Bara du'a takka hin balleessine dalaga matiyyatti na yaamte barati. Galatoomi siin jedha. Dalaga matiyyatti na yaamte. Ka'itii makiinaa naa fide na. Ka'i taaskii naa fidi. Taaskii naa fidi? Numa taaskiin geessinaa jechaate. Inni maali baattee geessina baadhu geessina. Biyyoo guddisiin. Naaddi akkatti geessu na beeka lafarra harkisaa geessa. Maraa taadhii lafarra harkisaa geessa. Lafarra harkisaa geessa. Lafarra harkisaa geessa. Sareedha lafarra harkisan gizee har'aa kan ilmoo namaa dhiisite. Nama akkanaa kana bakka kennuufiin gaarii miti. Yaaduuniifis gaarii miti. Asammoo waree dhaabdee naaf fidduu. Garaa laafuuniifis nama akkanaati. Ka'i naaf fiddamu naaf fiddotummaanu. Ka'i. Akkasii haala gadisii harkaan namatti hin deemin. Ati yookaan albeen namatti deemta yookaan harkaan namatti deemta. Taa'i waan haasoo ni jira. Hin haasoo na taa'i. Haala tasgabbaa'aan haasoo na. Na maaltu naan mala. Dinnicha harkaan dhaabane hordaa cabsaa kan jedhee Oromoon taratu dhugaadha laata. Ayyee. Akkuma kiyyaan ofumaa si fidee tanani. Ofumaa diina natti taate deebite. Maaltu maal ta'e? Mucaa kan akkatti caccabsitee bilcheessitee namummaa dhoowwite. Eenyutu rakkataa jira ana. Giddii mana yaalaa geessa giddiin gazzaba gannaqa. Siilan kaffala isaanan kaffala achi ilmoon kiyya miidhamti. Gidduu kanatti anaa maaltu mala? Ani geessina mucaa kana gamtee fi bare. Wanni sii mala obsa qofa. Obsa jechuun akkamitti? Obsiteetumaan tasgabbiin wanni jechuun malee mucaan ni fayya maal kun maal rakkoo qaba. Mana yaalaa tola arganne akkamitti fayya? Namni fayyaa dhabuun fayyuu nama jiru bara kun maaliif ani waan akkasitti isa miidhee isa laaffisee isa wanni godhee takka hin qabu gurbaan duraanuma laafa. Kana caala akkamaa ta'uu barbaadde mucaan fuula qabannaan akka baradootti qorra. Mar'imaa keessa hin jiru. Bishaan ho'aatti naqi. Ati namitti hin nana. Hawaasa mataa. Taa'e taa'e. Akee maa haadha gaddisee akkana godhatee isaa. Maal inni jecha kanaa ree bishaan ho'aatti naqi maa inni namaa miti Hin qabbanaa hin jenne duuba haa uufi qaba. Daakkuun quccisa seete nama mee. Yalla taa'e. Eessa eessa qaba? Makiinaa naa fidi mucaa fuudhee deemanii. Eessa geessine? Mana yaalaa geessina kaa. Mana yaalaa waggaa. An mana yaalaa hin geessinu jedhaam isaa. Hai. Mana yaalaa hin geessinu maal goona ree? Kaatamuun kaatamu. Eessa? Aji makiinaa naa fidi. Ok. Asuma akka daa'imaa. Taa'e gadi taa'e gadi. Tasgabbaa'e taa'e. Mana yaalaa ogeessine booda rakkoo siin jechaa jira. Sheexana natti norinii. Rakkoodha. Maaltu rakkoodha? Mallaqa akkanatti gannee xaasise. Inni akka taa'e. Jooniyaan gannee jooniyaan. Yoo du'e kana caalan baasa. Hayi. Huccuma qofa baafta. Yoo ta'e maal rakkoo qaba? Huccuu miti sadii taatti nama waan qofa baafta. Wacii maal qabda? Sanaan mana yaalaa geessu waa meeqa si gaafata? Yaala mana yaalaa glukoos jedhanii, oksijiin jedhanii, shorooppii jedhanii, kiniina jedhanii, jinni jedhan waa meeqa akkana yaalaa ogeessinee nu qabanii jedha. Maaltu nu qaba? Mootummaan ni qaba mucaa kana eenyu dhahee jedhanii nu qaban. Waa dheessaa bira maaltu nu geesse? Mucaan kun keenya nu jalaa dhukkubsate nu yaalaa jenna. Mana keenya geessine. Hayi. Yoo maramaranii dhibee dhawiinsa irraa arganoo? Makiina irraa lafa dhahee jennaan. Yoo akkas taatu taa'e gattaa'e akkas taanaan gattaa'e bareeda. Yaada bareeda fidee akkas na deeggarraan. Ambar wannan sodaadhee siin galleeti. Ni shakkila. Akkamitti shakkila? Achitti na shakkisiifte. Isa kana dhahee, isa kana kalee keessa dhahee, isa kana mataa keessa dhahee jettee uummata natti as deebiteef sodaadhee hin geessine kalaas. Waa rakkoon qabu. Ni geessina. Ati immoo kan itti na aarsite hoo hin geessina yaalla mucaan kun dadhabee yoo mucaan kun nafsii godhate kan mucayyoon kiyyaachii baraaramtu yoo asii inni waa tokko ta'e mucayyoon illee achiin kutte ani kamittuu nafni kan jedhuun sitti maa ati immoo ganaa bareeda yeroo jira maaloo maa mana yaalaa geessina oo ruhii godhate booda ati maal irraa goota akka fayyu feeta. Kalaas ni geessina ni geessina. Kan naan jettu naan taaggalta. Ni geessina. Waggaa geessinee yoo inni diqqoo ija banate. Haqni fayyuu deemu. Inni akkanuma ija banatee akkana sossoonaan laxuma ni galcha. Hoo tasaa nafsi ofii beere. Xiqqoo moo beeynan. Jara kanatti illee nu himee. Yaadan taan irraa nu ba'uu danda'a. Amma walii galle kala. Akkana taanaan amma maallaqa maalan godha gaa akkamtu naan mala. Maal maallaqa walii qabdee jirta ganna qe'ee maal rakkoo qaba jetteeti. Baasii baasuu ni beeytame kaash walii baasi lakkaa'ee baasi. Garuu si'iin kennu kan ji'a kana. Kana maali? Torbee kan bultii sadeen kana. Kana maa rakkoon qabu kun. Amma inni jaalamee fayyaa isaatti deebi'utti si'iin kennu. Kun rakkoon qabu siin jedhaan. Inni iftaa. Maal rakkoo qaba jetteeti hojii madala nuti yoo milkiin galle maal rakkoon qabu. Sana yeroo sanatu gammaddee itti dabaltee fa'a nuu kennita maal rakkoo qabu. Alhamdulillah hoogaa mucumtuun bakkatti naa deebi'ee. Achiis mucayyoon immoo araara wayii nu bu'ee haala ittiin jala deemnee illee argannu yoo arge dandeettiin nu dhufe. Maallaqa maal numatu hojjetee fida malee wayi ishiin nu hojjettiire. Oma rakkoon qabu. Kan hin jedhu. Wal sitti bal'ifadhe. Kan hin jechuu barbaade. Ammaaf garuu mucaadha ni yaala. Ni yaala ni yaala. Kan sitti dhaamadhu haa. Yoo achi geenne akkasii harkaa waliin dho'ine dubbiin. Akkamitti wal'aa? Isa kana dhahee. Isa kana miidhee yoo jettee dubbiin si harkaa wal dho'ite. Waa natti fidde jettee sodaatte. Baay'ee rakkisaa. Maali manni yaalaa kun kan mootummaan taate mootummaa yeroo isaa shir si jettee makiinaa si fidde lat gootee bakka feeti si geessiti bakka nama geessitu beekti. Inni nama himachuu hin danda'u kaa mucaan. Si shakkaa jedha atummaan achi hoyte geette akkasii harkaa waliin dho'ineedha bara. Jarjartee jarjartaa. Akkamitti wallakkaa dhaaree. Mucaan akkanumatti dhibee akkanaa qabaa, sukkaara qabaa, onnee qabaa, dadhabina onnee qabaa. Kanuma malee homaan taane kunoo taane. Akkasuma jechuu waan biraa kan jenneen saniif hin bare ani wanni isin jedhe beekte. Yoo ati immoo geessuu na diddatti numas. Ni geessina kana makiina yoo hin barbaachisu. An mallaqa qotee geessa baadha. Baadha. Malu wayin urfattuu darbita. Wajji deemna na duuban deemtaati. La makiinuma keessa geessinu malee akkamitti akka eenyu baattee bisi. Baay'ee dhagattisee. Kaa'ikaa mucaa kana na oofna. Echa amma oofna kalaas amma rakkoon qabu maali? Rakkoon qabu ani hojii keessa nama. Jechuun kiyya dura buna nu. Buna? Eenyu si danfiseeti? Eenyu si danfisee bunatti boochaa sirra cirraashii mucaan ruuyiidhaan laaffatee jiru. Akka sirriitti baadhuuf harka humna itti baasee baadhu. Situ baata ka'i itti makiinaa fidi amma waree biraa dhiisite. Ha? Ka'i makiinaa naa fidi ana. Akkana. Kun fayyaa hin qabu. Yoo didde gaasuma kana mataa keetti si dhoosa. Laa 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 waan rakkoon qabu dhiise jechee achillee gahin. Achi gahin na baata. Makiinaa fidi kamtatti baattee ibsi keessa fuutee deemta mucaa. Laa manaa gadi baafnetu maali taaksiitti yaadnu rakkoo qabu. Maali? Taaskii waamaniiti. Taaskiin eddas ga'ee nama baatanii baasan. Nama qaba maamila qaba daqiiqaa dhufa. Dura akkuma akka buufna. Dura makiinaa dhaqee fidi akkamitti mucaa baafte akkuma barte fuutee darbuufi mooyi. Tamam. Haa. Amma fidee haa tur.